السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الشماء حركة فوني كبجم توتا في جالتم توتا ilmaan Oromoo qaqqaalii dila addunyaa irratti argamtan kabajaa fi jaalalli kiyya bakkuma isin jirtanitti simbira haa qaqqabu isiniin jechaa egaa har'as qophii tokkoon walitti deebinee jirra. Egaa irreechi sadarkaa kamirraa ka'ee sadarkaa kamirra gahee akkasumas jalqaba nama meeqaan irreeffatamaa ture amma ammoo sadarkaa maalirra jira kan jedhuu fi akkasumas hiika gandummaa gosummaa hawaasa keenya biratti akkamitti ilaalamaa jiraa fi hayyootaa fi ammoo beeytonni hiika gandummaa akkasumas gosummaa jedhu kana akkamitti ilaalan kan jedhu walduraa duubaan qabadhee kan isiniif dhiyaadhu ta'a. Ani qopheessaan qophichaa Amiin Awwalii hanga dhuma qophii kiyyaatti turtii gaarii. Ayyaanni irreechaa sirna gadaa waliin wal qabatee waggoota 3,000 oliif kabajamaa akka ture hayyoonni seenaa ni himu. Oromoonni naannoo golgaa laga Abbaayyaa jiraatan malkaa Abbaayitti bahuun kan gidduu gala biyyaa ammoo hora Harsadiitti bahuun kabajaa turan jedhu qorataan seenaa giddu gala aadaa Oromoo obbo Alamaayyoo Hayilee. Booda garuu haalota turanii fi facaatii uummata Oromoo waliin wal qabatee naannoo isaaniitti kabajaa akka turan himu. Jaarraa 16ffaatiin asitti garuu bal'ina amantaa kiristaanaa fi islaaman wal qabatee sirni gadaas ta'ee kabajni ayyaanichaa lafaa dhufee jechuu obbo Alamaayyoon. Haa ta'u malee baruma baraan bayyanataa dhufuun amma addunyaa guutuun hanga barutti gaheera jedhan. Bara mootota Itoophiyaa keessaa kabajni ayyaana kanaa maal fakkaata kan jedhu kan isin biraan ga'u ta'a. Ayyaana irreechaa fi bulchiinsa Minilikii hanga 1983 jechuudha. Bara bulchiinsa Minilik keessaa kabajni ayyaana irreechaa akka malee dadhabaa dhufe. Oromootnis dhokachuudhaan kabajachuuf yaalaa akka turan qorattoonni seenaa lafa kaa'anii jiru. Akkuma walitti dhiyeenya jireenya isaaniitti wal waamuun malkatti bahanii kabajaa turan jedhan qorataan seenaa obbo Alamaayyoon. Moototni Minilik hanga mootummaa dargiitti jiran amantaan tokko qofa akka jiraatu waan barbaadaniif namni kamiyyuu amantaa biratti qabamee akka jiraatu eeyyamamaa hin turre. Yeroo sana amantiin kiristaanaa qofa akka jiraatu waan barbaadaa turaniif akka amantaa seexaanaatti ilaalamaa ture jedhu obbo Alamaayyoon. Bara Hayila Sillaasee fi dargii maanguddoota Liibaan Galaanii fi Handaatu dhokatanii subii ka'uun namootni xiqqoon dhaqanii irreeffatanii galaa turan kan jedhan ammoo obbo Dirribaa Damseeti. Mootichi Hayila Sillaasee illee kabaja ayyaana kanaa waan beekaniif dhorkisiisaa akka turan obbo Alamaayyoon ni dubbatu. Haa ta'u malee hara al-sadeetti bakka bashannanaatti itti fayyadamu jedhan qabsoo barattoota ciccimoo Oromoonni hedduun aarsaa tahanii kan taayitaa qabate mootummaan dargis mirga amantaa uummataa eeguu waan hin dandeenyeef hukkaamsaa ture jedhu. Kanaaf namni irreecha deemu hunduu akka deeggaraa baa'utti waan ilaalamuuf dararaa guddaan namoota hedduu irraa akka gayaa ture kan himan obbo Dirribaa Damseeti. Waldaan Maccaa fi Tuulamaa erga hundeeffamee mirga Oromoo, tokkummaa Oromoo fi misooma Oromoof qabsoo gaggeessaa waan tureef irreechi akka deebi'uuf dhaaba shoora ol aanaa bahate akka tahe obbo Alamaayyoon dhugaa bahanii jiru. Haa ta'u malee waldaan Maccaa fi Tuulamaa fi ABO'n walitti qabamuun akka balaaleffatamu gochuun mootummaan tarkaanfii irratti fudhataa turuu ni himu. Erga mootummaan dargii kufee naannoleen hundeeffamanii mirgi namoomaa akka kabajamu jedhamee waldaan Maccaa fi Tuulamaa hojii eegalee akka itti fufu sochiin jalqabame. Waldichi hariiroo ABO waliin qaba jedhamee maqaan shororkeessummaa waan itti kennameef kaayyoo Oromoo ganamaa hundeeffame sana galmaan gahuu hin dandeenye. Irreechis isaan keessaa tokko waan taheef jibbamnus namootni biroo aadaa fi turizimii Oromiyaa keessa cimnee hojjechaa turre jedhan obbo Alamaayyoon. Bara 1988 obbo Dirribaa Damsee kabaja ayyaana irreechaaf bara 1983 dargaggootni maanguddootni waldaa Maccaa fi Tuulamaa waliin walitti makamuun namoota 6 ta'antu magaalaa Finfinnee irraa deemuun irreeffate jedhan. Namootni bakkeewwan biroo irraa hirmaatan hin turre jedhu. Amantaa seexaanaa balleessinee turre deebisanii kaasaa jiru bakka nuyi awwaalle jechuun otumaa dhiibbaa nurraan gahanii cimnee itti fufne jedhan obbo Dirribeen. Bara 1989 magaalaa Finfinnee irraa namoota 14 tahan irreecha deemuun akka kabajan himani. Namootni akka Lammii Laggasaa fi Fayyisaa Dirribsaa fa'a jedhaman yoo uummata keenya baay'inaan nuuf fidde jennee daabboo lama lama wareeganii galan jedhu obbo Dirribaan.
anis yaa waaqayyo yoo saba kana gara eenyummaa fi aadaa isaatti nuuf deebiste jedheen achuma dhaabbadhee wareege jedhan obbo Dirribeen. Bara 1990 namoota 20 hin caalletu Finfinnee irraa deeme waliigalaan namootni hanga 2000 caalan dhufanii irreeffatan jedhu obbo Dirribeen. Guyyaa sana daabboon wareegamee ture hiramee achuma odaa jalatti galaafannee galle jedhan. Dabalataan waanan galii argadhu irraa wareegee gara qarshii 6,000 waanan argadheef isaan sagalee guddistuu biteen waltajjii irra dhaabbadheen mijeesse jedhan obbo Dirribee Dabisee. Ani irreechi maal akka tahe waltajjii irra dhaabbadheen namoota muraasa achi jiraniif ibse. Amantaan seexaanaa akka hin taanes duudhaa uummata keenyaa tahuu fi waaqa tokkichaaf galata galchuu akka taheen dubbadhe jedhe. Bara 1991 magaalaa Finfinnee irraa qofaa konkolaataa guutuun gara namoota 60 deeme irreeffate. Waliigalaan namoonni 20,000 tahantu irreeffatee galee karaa waldaa Maccaa fi Tuulamaatis dubartoota 5 tahanitti uffata aadaa uffisuun fudhatanii akka deeman himan. Bara 1992 fi 1993 dargaggoonnii fi shamarran Oromoo walitti himuun kumaatamaan dhufanii irreeffataa turan yerootti uummanni keenya dammaqee maalummaa irreechas hubatee ture jedhan. Obbo Alamaayoon ammoo bara 1993 deeggartoota ABO fi OPDO walitti bu'anii waan tureef akka irreechi kun paartii kamiyyuu hin taane fi irratti hojjetamaa ture furamuu himan. Bara 1994 lakkoofsi namoota irreecha irratti hirmaatanii miliyoonota tokko gahuu kan himan obbo Dirribeen ergasii wagguma waggaan hanga addunyaa irratti dinqisiifamutti guddate jedhan. Kan hunda garuu hidhaa fi dhiibbaa hedduun booda akka ta'e himu. Irreecha bara 2000 Oromoonni kaabaa fi kibba bahaa fi dhihaa waltajjii irratti wal arguun waaqa galateeffannaa fi tokkummaa isaanii itti ibsanidha jedhan obbo Alamaayyoo Hayilee. Lakkoofsi namoota irreecha irratti argamanii biyya keessaa fi alaan turistoota dabalatee giddugalaan miliyoona 4 ol jedhee hayyoonni dubbise lamaanuu. Keessummaa irreecha bara 2008 irratti namootni miliyoona 6 ol tahan argamuu obbo Alamaayoon himanii jiru. Kanuma irraa ka'uun sirni gadaa akka addunyaa irratti beekamu taasiseera jedhan. Haa ta'u malee lubbuun namoota hedduu achitti waan darbeef bara darbe gara miliyoona 5 kan tahutu argame jedhan. Obbo Alamaayyoo Hayilee fi obbo Dirribaa bara kana lakkoofsi namoota argamanii isa yeroo kamirraayyuu adda taha jennee abdanna jedhu. Barri kun uummata keenyaaf bara injifannoo guddaadha ture. Bara rakkinni siyaasaa guddaan jiruyyuu miliyoonotaan bahee irreeffachaa kan ture. Bara kana ammoo gar malee dabaluu danda'a jedhu. Gama biraa akka durii kun alaabaa paartii kanaati, ati deeggaraa paartii kanaati. Wantootni jedhaman waan hafaniif gammachuu fi nagaa guddaadhaan uummatni keenya irreeffatee gala jennee abdanna jedhu. Uummanni Oromoo gadaa 5 jalatti qoodamnee haa jiraatu iyyuu malee gaafa irreecha tokkummaa isaa kan ittiin ibsu waan ta'eef hundinuu argamuuf yaala jedhu obbo Alamaayoon. Irreechi bara kanaas kan tokkummaa fi milkaa'inaati jedhan abbaan gadaa Birmajjis bara kana baallee abbaa gadaa meelbaaf dabarsee kan kennu ta'a. Irreechi seenaa kana dabarsee lakkoofsi Oromoota hirmaatan biyya keessaa fi alaa waggaa waggaan miliyoonotaan dabaluu irra darbee sabaa fi sablammoota biyya keessaa akka Sidaamaa, Gaamoo, Alaabaa fi kan biroon irratti hirmaatan jennee eeyna. Amma immoo gandummaan gosummaan maalii gocha akkamiitu hiikaa badaa kenneef kan jedhu ilaalla. Yeroo haalaa fi bakka adda addaatti namoonni fi jaarmiyaaleen yaadaa fi gochoota tokko tokkoon kun gandummaadha yoo jedhan ni dhagahama. Siyaasa Oromoo keessatti ammoo ilaalcha tokkummaa Oromoo diiguu akka ta'etti hubatamee yaaddoo yeroon itti uumee jira. Miidiyaaleen hawaasummaas ilaalchaa fi gocha gandummaadha jedhaman yeroo tarkaanfachiisan kaanis waan gandummaadha ittiin jedhan yeroo balaaleffatan mul'achaa jira. Jechi gandummaa jedhu hundeen isaa caaseffama hawaasummaa fi bulchiinsa gandaa jedhu akka ta'e ogeeyyiin ni dubbatu. Yuunivarsiitii Jimmaatti barsiisaa afoola Oromoo fi ogbarruu kan ta'an Dr. Darajjee Fufaa yaada gandummaa kan dubbatan naannoo tokko ibsuuf ganda warra ebaluu yeroo jedhaniin beeka jechuun himani. Gandi wanta qa'ee fi araddaa gidduutti argamu ta'e kan bakka wayii adda baasu jedhu.
Oromoo keessa sirna gadaan wal qabatee ilaalcha gosaatu jabaatee jira kan jedhan Dr. Darajjeen gumaa kan baasu gosa gaafa dubartiin heerumtu gosatti heerumti jedhama ilmi gaafa dhalatus gosaaf dhalate jedhama jechuun ilaalcha gandaa caalaa kan gosaa bu'uura qabaachuu dubbatu. Akka nuti har'a hubannu kanaa miti gosummaan kun iyyuu baay'ee bal'aa kan walitti hidhamedha. Macca keessa dhaqee Arsii keessa gosa qabaata, Boorana dhaqee Macca keessa gosa isaa argata jedhu. Hiikni badaan gandaaf kenname gandummaa jedhamu bu'uurri isaa ilaalcha bara bulchiinsa dargii dhufe ta'ee dantaa siyaasaaf kan oolfame ta'uu dubbatan hayyuun kuni. Hoogganaan waldaa Maccaa fi Tuulamaa Obbo Dirribii Damisee gama isaaniitiin gandummaa jecha yeroo dhiyoo dhufte kaasuun gandii garuu akka fokkataa fi hin barbaachifnetti ilaalamuu hin qabu jedhan. Qondaalli Abaa'oo Obbo Baatee Urgeessaa yaada Obbo Dirribee fi Dr. Darajjeen jedhan kanaan walii galu. Oromoon dur qabee ijaarsa gosa hanga sabaatti tartiibaan deemuu qaba kan jedhan Obbo Baateen siyaasni ilaalcha kana dantaa ofiif oolchuun babal'iseera ta'a malee ganda qabee ijaaramni hawaasa wal gargaaruu fi waliif dhaabbachuu irratti qindaa'ee bifa sirriin tureera jedhu. Yaanni gandummaa yeroo dhiyoo keessa kan dhufeedha kan jedhan Obbo Dirribeen jalqabni dhufaatii isaa warra Oromoo jibban irraa jedhu. Isheen bara ammaa keessa jalqabamte kan gandummaa jedhamtu kun dura warra Oromoo jibbitu warra Oromoo qoqqooduu barbaadutu wanta kana qopheesse jedhan. Anuma irraayyuu kan gandaan ilaalu akkan gandaan waa jaaladhu akkan gandaan waa jibbu karaa gorsaas akka doorsisaas dhiibbaan adeemsifamaa ture garuu Oromoo ammaan booda gandaa fi lagaan qooduun hin danda'amu jedhan. Ijoolleen warra akkasii wal gargaartii wal qixxetti nu hin ilaalanii haa jibbinu wanta jedhutu jira. Sirna gadaa keessatti ijaarsa jirutu tokkummaa kana eegee asiin gahe jechuun mammaaksa shanan gadaa gaafa rakkoo waliif sunsumaan jedhu yaadachuun osoo akka namni wal qoodu hojii irratti hojjetamaa jirutti yoona kana lagaan waliin dhiyaanee wal waraanaa turre jedhu. Ilaalchi fi gochi fokkisaan gandaan wal qabatee jiru akka hin babal'anne hunduu hojjechuu qaba jedhan Obbo Dirribaan. Namni tokko kamiseedha yoo na miidhe yookiin inni Booranaa yoo na miidhe namichi sun akka na miidhu kamiseen yookiin Booranni bakka buufattee hin ergine. Kanaaf namicha sanaan komadha malee sabni ani ganda sana yookiin laga sana komadhuuf hin jiru jedhani. Ilaalchi gochi gandummaadha jedhamee miidiyaalee hawaasaa gubbattis hawaasa keessatti ka'u dhugumatti yaada badaa dhamoo hanqina hubannoo irraa ka'a gaafiin jedhu ni ka'a. Oromoon seera gadaa keessattuu ijaarama abbaa ollaa yookiin abbaa gadaa isatti aanee abbaa areeraa isatti aanee abbaa dheedaa isatti aanee abbaa gabalaa yookiin abbaa gooroo achi booda sadarkaa gadaa gahama. Kanaaf gandi ija fokkisaadhaan ilaalamuu hin qabu jedhan. Yaada gandaa yookiin gandummaa kan ati hammeessuu dandeessu fakkeenyaaf dorgommii hojiirratti qabxii gaarii fiddee ganda ati irraa dhufte ilaallee yoo si bira dabarse isheen kun gandummaadha yookiin ammoo yaanni ani dubbadhu fokkisaa ta'ee sababa nama ganda koo taateef qofa gara koo yoo dubbatte kunis fokkisaadha dhugaa jallisa jedhu Obbo Dirribaan. Gumaa walirraa baasuun buusaa gonofaa walii kennuun wal gargaaruun gandummaadha jedhanii akka hin amanne dubbatu Dr. Darajjeen. Namni tokko ganda isaatti mana barnootaa yoo ijaare rakkoo hawaasa naannoo isaa yoo fure gandummaa hin jedhamu. Kan gandummaa jedhamu yeroon ani ganda koo gargaaru yoo danqaa natti taateedha jedhu Obbo Dirribaan. Namni hunduu bakka sirritti beeku maatii fi ollaa beekuu irraa gargaarsa eegala jechuunis yaada isaanii kana cimsu. Garuu ammoo gargaarsa yookiin faayidaa ganda tokkoof atattamatti barbaachisa ta'e aangoo fi loogiin ganda ofiif oolchuun gandummaa badaa akka ta'e hubachiisu. Obbo Baateenis yaada kanaan walii galu. Agarsiistuuwwan ilaalchota kanaan yeroo ibsanis yaadaa fi gocha nama faallaa kaayoo waluu adeemsisu sababa nama ganda kee ta'e qofa ni deeggartaa yaada isaa ni fudhatta yoo ta'e ilaalchi kun gandummaa ta'a jedhu. Ijaarama waloo tokko keessatti aangoof faayidaa fi sababoota kaaniifis jecha murna xiqqaa namoota ganda tokkorraa dhufaniin
ijaaruunis agarsiistuu ilaalchaa fi gochoota gandummaa ta'uu dubbatan. Gandaan beekutti keellaa fayyaa, mana barnootaa fi kaanis yoon godhe fakkeenya gaarii ta'an jira waan ta'eef kun gandummaa miti, akkamitti warri yaadan dogoggoraniiru jedhu obbo Dirribaan. Hojiin akkasitti eegalamu walitti dhufee biyya gargaara jedhu. Oromoon Walloo osoo rakkoo mataa ofii qabu Harargetti warra naannoo Somaalirraa buqqa'ee gargaaru akka fakkeenyatti kaasuun sabni Oromoo ilaalcha kana bira darbaa jiraachuu dubbatu. Nama dhugaa hin dubbannee fi dhugaa Oromoo jallisu sababa ganda keessan ta'eef garasaa hin gorinaa, karaa dhugaarra hin jirtu jechuun dubbisuu baruu qabna jechuun gorsa dabarsan. Miidiyaan namoonni yaada fedhan itti qoodan baay'achuun wal qabates namoonni yaada waliif yoo kennan afaan tolanii jibbaa fi mufii fageessaa akka walitti dubbatanis dhaamanii. Yaanni fi ilaalchi gandummaa kun Oromoo keessa qofa osoo hin taane saboota kaan keessattis ni mul'ata. Biyyoota addunyaa akka Jarmanii fa'aa keessatti dubbiin gandummaa fi lagaan qooduu ture kan jedhan obbo Dirribaan afaan tokko osoo dubbatanii tokkummaa ijaaruuf waraanatti galuun isaan barbaachisee ture jedhu. Ilaalchaa fi gocha gandummaa kanaan yeroo tokko namoonni akkaan miidhamaa jiran jedhan Dr. Darajjeen. Garuu ammoo baadiyyaa dhaqxee yoo gaafatte gandummaa kana dhageenyeyyuu hin beeku ta'a, jaarroleen maalinni gandummaan siin jedhu jechuun ilaalchi kun bu'uura waan hin qabneef hedduu akka hin yaachifne ibsu. Obbo Baatinis ilaalchi kun ifatti balaaleffatamaa waan jiruuf rakkoo guddaa miti jedhamus keessa irratti haasa'amaa ni gungumama jedhu. Obbo Dirribeen ammoo ilaalchi fi gochi saba Oromoo gandaan qooduu fi ilaaluu fi fayyadu yookiin miidhuuf yaaluun yeroo dhiyoo keessa babal'achaa dhufuu dubbatu. Garuu ammoo Oromoon amma gosarra darbee biyya saba ijaaruurra gaheera. Ilaalchi gandummaa kana biras darbeera jedhu. Ilaalchi kun guddatee rakkoo saba guddaa kana ta'uu isaan dura Oromoon bilchina waa hubatee dubbachuu danda'e maaliif kun akka barbaachise gaafachuu danda'e jennaan yaaddessaa miti. Faayidaa yerootiif dhimma itti bahuun kun garuu sirrii miti jedhu. Haala amma jiruun ilaalchi gandummaa fi gosummaa saba Oromoo keessa jaarmiyaalee keessa jira jechuun hunduu ilaalchaa fi gocha isaa dhaabbatee ilaaluu akka qabu gorsa obbo Baateen. Dr. Darajjee fi obbo Dirribeen ilaalchi gandummaa kana kan bifa amma qabu kana kan qabate keessumaa bara dargirraa eegalee sababa siyaasaan akka ta'e amanu. Yaanni gandaa kun gosaa gadi ta'ee keessumaa babal'atee kan ta'e erga dargiin qabatee ijaaruu eegaleetii as malee Oromoo keessa wanta baay'ee ture miti jedhu Dr. Darajjeen. Obbo Dirribeen namoonni siyaasaa bulchiinsaa fi siyaasa isaanii akka tolutti ilaalcha gandummaa uummata keessatti facaasaa turan jedhu. Ilaalchi gandummaa kun warra tokkummaa keenya jibbuun namni itti ramadamee baajanni ramadamee fi namootuma kanaan hojjetamaa jira jedha. Ilaalchi kun Itoophiyaa keessatti qofa osoo hin taane biyyoota addunyaa kana keessattis bara durii kaasee siyaasaan wal qabatee akka jiru dubbatanii jiru. Qondaala adda bilisummaa Oromoo kan ta'an obbo Baatee Urgeessaa dhimma kana ilaalchisee yaada kennaniin ilaalchi gandummaa fi gosummaa qajeeltowwan dhaabbilee siyaasaa keessatti akka danqaalee ijoo qabsoo isaanii tarreeffaman keessa akka jiran dubbatan. Dhaaba isaanii keessatti illee amaloota farra warraaqsaa jedhamanii akka adda bahan himu. Warraaqsi saba sana tokkoomsee ijaaruun kan eegalu waan ta'eef ilaalchi akka gandummaa fi gosummaa farra warraaqsaati akka jedhamu dubbatu. Waan guddichi akka sabaatti galmaan gahuuf qabannee irraa gadi bu'ee namni yeroo qa'ee isaarratti yoo xiyyeeffatu yookiin sanaaf dursa yoo kennu jechuudha. Jaalala gandaa fi gosa keenyaaf qabnu agarsiisuu hin qabnu jechuu osoo hin taane jaalalli kun kaayoo waloo akka sabaatti jiru haala hin mijanneen ta'uu hin qabu jedhan. Seenaa qabsoo ABO keessatti lagaa fi amantaan wal qooduun lubbuu isaanii oolchuu wayita danda'anitti qabsaa'onni jalqaba dhaabicha lagaa fi amantaan gargar hin baanu jechuun tokkummaa isaanii eeganii waliin wareegamuu seenaa Shinniggaa yaadatu obbo Baateen. Gocha sun sadarkaa tokkummaan Oromoo ittituu qabuu fi akkasumas itti ititaa turedha jedhan. Kanaafuu kabajamtootaa fi jaalatamtootaa egaa waa'ee gandummaatii fi waa'ee gosummaa akkasumas waa'ee irreechaatiin wal qabatee kana fakkaata. Hanga qophii birootiin walitti deebinutti turtii gaarii.